መጡ መሰለኝ። ምንም አላወራም። እሺ ጌታ ኧረ ብቻቸውን የመጡት ልጅ አልሄዱም። የምር ነው። የምር እንሄዳለን። ብቻችሁን ነው እንደ የመጣችሁት? ብቻችሁን ነው የመጣችሁት? ልጅህን የሚያክል ነገር መጀመሪያ ሳታያት እንዴት ነው ዲኤንኤ ላድርግ ምናምን ብለህ የምትጠራው? ምን ይጠቅማል? ልጁ ባይ ባለ አሁን ዲኤንኤ እኮ ነው የሚያስፈልገው አይደል? አንቺ የምትፈልጊው ያለሽ አይደል? ዲኤንኤ እፈልገዋለሁ፣ ግን በቃ መጀመሪያ የምትፈልጊው- ማድረግ የነበረብህን ነገር ዘለህ ዲኤንኤ ላይ መድረስ Ay, rakkoo guddaa qabdi mucaan kun dhugaa dubbachuudhaaf. Moo maal yaaddeeti? Iddaa dhugaan koo haa ba'u, dhugaan mucaa kootii haa ba'u jettee mucaa maa fuutee hin dhufne? Kaleessa Abiin faana walii galanii Burukee fi Hayimiini. Burukeen akkuma jedhe, akkuma kunoo viidiyoo irratti argitan baay'ee tokko dhiphataa jira. Hayimii ofirraa adda ba'uu hin barbaadu jedhee irraa nama sadii ta'anii dhufanii Fisteedha, Hayimiidha, Burukeedha. Viidiyoo kan jalqabe Hayimii Burukeedha. Har'a mucaa fidanii dhufuu jedhanii eegaa jiru isaan. Garuu akka isaan eegan hin taaneef mucaa fiddee hin dhufne. Garuu rakkoo guddaa qabdi iyyoon kun. Edda dhugaan koo haa ba'u jette maal ijji ijoollee cannaqxi? Fiddeen dhuftoo mucaa? Mucaa osoo hin ilaaliin akkamittiin DNA marammaramaa? Dura mucaa ilaaluu qabda jetteen iyyoon. Mucaa ilaaluu ilaalee dhiisee maal faayidaa naa qaba? Maalidha wanti faayidaa inni qabu? Kan adda nu baasu DNA dha. DNA dha maa fiddee hin dhufiin har'a marammarsiisna jedheen. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Har'a Burukee fi Hayimeenii viidiyoo haaraatiin dhufanii akkuma argitan egaa akka isaan yaadanii eeganii hin taaneef jalqaba Burukee fi Hayimeenii har'a Iyyuu fi Biiniin hin dhufu, akkuma isaan fidaniin mucaa mirmaraa geessinaa jedhan. Akkuma argitan Burukeen baay'ee dhiphataa, baay'ee tokko cannaqama. Hayimeen takka hin sirbitii fi takka hin taphachiisti, garuu inni baay'ee tokko sodaatee jira. Maali, mucaan kennaa waaqaati tun, mucaan kassaa ta'e iyyuu mal rakkoo qaba? Garuu immoo intalli ishiin kun rakkoo guddaa qabdi malee edda mucaan kan Hayim Burukee ta'e maal ijjiidha fiddee hin dhufnire? Akkuma isaan argitan egaa kana Fisteenis eddasii dhufe. Fisteen dhufnaanii baay'ee tokko dhiphadhee jira. Baay'ee sodaadhee jira. Mucaa osoo hin taane mucaan ani na fudhadha. Garuu mootiyyuu mucaa dhiistee dhuftee eddasii kan kanaan booddee waan ta'uu hin beeku, kanatti sodaadhe malee ani mucaa hin sodaanne jedhee Burukeeni. Waan dhiphatiin jedhanii baay'ee tokko taragaaggeessanii Hayimii fi Fisteenii. Akkuma ilaaltanii egaa Biinii fi Iyyuun harka duwwaa dhufanii, akkuma dhufteen harka duwwaa dhuftanii jedheeni Burukeen. Hayimiinis lijee eessaatteen, mucaan meerreennan lijee beete mana jira jetteen. Maaliif finfinneree immoo Biinii ittiin himne jedheeni Burukeen. Natti itti meeraa barri fuulduratti na eegdee na geessi jettee kunoo fidee dhufee jedheen. Duradha walii ana hasoftanii walii galtaniitu eddaa kan ana waamtanii jette. Nuti kan si waamneef DNA fida. DNA fida si waamne, mirmaraadha xumuruu fida si waamne, jireenya keenya baxabbaxaa jirta. Kanaan dura ulfa jedheetan waan hundumaa dhiisee bira darbeera. Amma mootiyyuu DNA dha kan adda nu baasu jedheen Burukeen. DNA dha, DNA dha akka dhugaan bu'u hin barbaaddamti jedheen. Ee, sirriitti hin barbaadaa jette. Ishii mucaa maa fiddeen dhufniree jedheen. Mucaa dirqama dirqama dura ilaaluu qabdaa jette. Amma kana manitti wajjin rakkadhu, guyyaa tokko yoon dhuftee ilaaltee jetteen. Kan koo ta'uuf kan koo ta'uyyuu hin beekne, waan akka raawwatameyyuu hin beekne, akkamitti yoon ilaaluu dhiise maalinni? Har'a mootiyyuu DNA tadda nu baasa jenneetu maalidha wanti nu jireenya koo keessaa barbaaddu moo muudiin irratti qabataa jirtu jedheen. Muudii miti kan qabachaa jirru, dura dhufu duradha dhuftee ilaaluu qabda. Lama taaneetu duradha dhuftee ilaaluu qabda jedheen. Ilaaluu nam hin barbaachisu, har'a DNA tadda nu baasaa, dhaqiitii fidi yookiin hin deemnaa jedheen. Mucaanii dhufuu hin qabdu, rifeensa miti kan barbaaddanii, rifeensa immoo kutee isiniif fidaa jette iyyuun. Haymiin immoo ay amma ija keenyaan hin arginetti isa ani hin amanuu. Isa ani hin amanuu. Mucaa fuudhiitii hospitaala kan barbaadde iyyuu, durumayyuu hospitaala kan barbaadde hin geessinaa jedhanii walii galanii burukeeffamanii. Isheen immoo rifeensa isinii fida malee mucaa hin fiduu jette. Nuti immoo rifeensa hin barbaannu, mucaadha waliin dhageessine akka ija keenyaan ilaallee marammarsiisna malee jedhaniin. Akkuma kana warra rakkananii hin diddee mucaa fiduuyyuu, jireenya koo keessaa maal barbaadda? Hidda dhugaa naa bahu jennaan dhugaa baasuu diddi. Jireenya koo keessaa wanti ati barbaaddu maalidha reen Burukeen? Jireenya kee wanta ani barbaadu hin qabu. Yooyyuu mucaan kan kee ta'e maal gochuufi? Edda immoo qophaa'aadha taatee, edda qophaa'aadhaati jetteen. Eeni, qophaa'aadha. Eddatu qophaa'aa taate, mucaan yoo kan kee ta'e maal gochuuf jetteen. Mucaan yoo kan koo ta'e nani fudhadha. Nan fudhadha, maalidha wanti biraayyuu jedhe. Mucaan kan koo taanaan nan fudhadha. Haqaa bilaalloo jedhe. Nan fudhadha jedheen. Isheen egaa lama asitti baay'attanii kan na eeddaniif, baay'attanii kan na eeddaniif, dura walii galtanii, dura waliin haasoftaniitu, walii galtaniitu, mari'attaniitu jetteen. Nuti waan mari'anne hin qabnu. Mucaa fidii jennee DNA geessina jenneeti, dhugaa jirru baasnee jireenya keenya jiraanna jenneeti. Baay'ee dhiphannee jirra. Nuti isin gaddisiisnu iyyuu, namoonni kun isin gaddisiisan iyyuu, ani isin hin gaddisiisu iyyuu, yeroo ulfaayyuu jireenya koo keessatti waa baay'ee argeera, waa baay'ees dabarseera, hin beektatisii. Ammas immootiyyuu dhugaa rakkoo guddaa qabdi intalli. Osoo dhugaadha ta'e maaf hin geessitu, maaf iddeen dhufne? Edda dhugaa barbaadde immoo yeroo sana geessite, osoo waan boru kan borukee ta'e noona shakkeeyyuu, otoo waan kan borukee ta'e guyyaa lamayyuu hin bultu. Edda dhugaa kee barbaadde maqaan kee hin badiin, egaa maqaa nu balleessinii, asitti maqaa kana hundumaa asitti balleessin, achitti sin balleessiniiti, dhugaa naa ba'uu jedhaniin. Isheen kanan dhageessu, yoo maqaan kee hin badiin, maqaa koon dha'een yoo jette, naga'ee bichaa'ee ta'alee, naga'ee bichaa keen si barbaada jetteen. Maali jedha, qophaa koo hin dhufu. Kanaan dura aniifati lama taaneeti waan kana keessa kan galle, namoonni kun nu bira hin jiran. Ammas immoo qophaa keen barbaada, qophaa kee akkati nagahee dhuftuun barbaada jetteen. Jetteen deemte. Ani waa gochuu fedheen dhugaa maalidha, qophaasaa maal fuudha, mucaa marammarsiisaati. Amma kana immoo maal biraa fuudharee qophaasaa? Ninjaa hin beeku waan isheen yaaddee, waan bichaa haa qarqaaru malee hin ulfaata haalli isaanii. Burukeen baay'ee tokko sodaate. Edda ishiin akkas jettee deemtes qophaa koo hin dhufanii jedheen. Qophaa koo hin dhufu. Dhugaa naa ba'u yoo jette, qophaa koo kottu, qophaa kee kottu, nama tokkoyyuu faana hin dhufiin jetteeni. Ani qophaa koo hin dhufu. Burukeenis immoo ani qophaa koo hin naqu, sirraa adda ba'uu hin barbaadu. Si wal loluu hin barbaadu jedhee. Akkuma kana nama camaa dhuga, baay'ee tokko sodaatee jira Burukeen. Miin rakkoo hin qabu jetteeni, maal inni sodaansa, daa'ima hooti. Garuu immoo kan intala ishii kanaan nama dhiba malee, edda dhugaa naa ba'u jettee maal ijji ijoollee cannaqxi? DNA geessitee dhugaan bahee mucaan fudhadha jedhe silaa, maal ijji immoo jireenya isaaniitti taphatti, hin baatu jireenya isaanii keessa. Ani waan ishii yaaddeen beeku. Akkuma argitan kanaa akkas qophaa kee dhuftu malee jettee deemtee beeniidha. Maal inni beenii, maal inni mudiin irratti qabataa jirtu moo, edda mucaan kan koo ta'eeti maalidha DNA geessuu wanti ishii dichisiisuu jedheen. Ani maalan beekaa, durumaayyuu iyyuudhaanii inni kan kooti jedha. Maaliif ijji amma kana jireenya keenyatti taphattaa jennaan, jireenya keetti hin taphanne, waa'ee biinii immoo sin gashuu waa'ee isaa jetteen burukeedhaan. Akkamittiin hin gashinee, mucaa kooti jedheetu si faana akkas ta'aa jira, si faana rakkataa jira, na waa'ee isaa sin gashuu. Sin ilaallatu waa'een isaa jetteen. Jedheeni Burukeen Biiniidhaanii egaa mucaan kan kooti jedheeni wajjin naanna'a maalan beeka waan ishiin akkas gootuuf jedhaniini ammanumaan Biiniinis taanee deemee Hayimii fi Burukeen in haasofnaa yoollee kissiillee hin deemnaa filannoo hin qabnu kan biraayyuu kissiidha yoo nuti aniifati dura teenyee haasofne kaameraa duubatti teenyee haasofne kissiillee yoo hin deemama ta'e kissiillee deemnee dhugaa jirru baafne maqaa keenya akka ishiin balleessitu akka ishiin qoshoshitu hin barbaannu yoo dhugaa naa ba'u jette dhugaa naa ba'u kanaan caalatti immoo kissii deemna hin kassannaa heggi jedhama afaan isaaniitirra kissii deemna jedhanii egaa guyyaa itti aanu immoo viidiyoo waan isaan ittiin dhufanii hin beeknu Waaqayyo bichaa isinirraa haa salphisu garuu intalli rakkoo guddaa qabdi iyyuun kun maal ishiin haadha koo እውነት ካለሽ ለምን አታመጫትም ልጅቷን? እንሂድ እሺ፣ ወይ ይዘናት እንምጣ። ደስ ይለኛል። ነይ እንሂድ። አላመጣትም። መጀመሪያ ያላመጣኋት ልጅ አሁን ለምን ማመጣት? በእናትሽ እኔም ቁርጤ